أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiimi. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii rahmata qabuutiini. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii rahmata qabuutiini. Qul ji'i yaa Nabi Muhammadii kiyya. Ji'i yaa Nabi Muhammadii kiyya. Huwa Allahu ahad. Huwa Allahu ahad. Rabbiin tokko ji'iini. Rabbiin tokko ji'iini. Allahu samad. Allahu samad. Rabbiin ka hoggaa rakkatan nama furu. Rabbiin ka hoggaa rakkatan nama furu. Lam yalid. Lam yalid. Ka hin dhalle. Ka hin dhalle. Walam yuulad. Walam yuulad. Kaniis hin dhalatamne. Kaniis hin dhalatamne. Walam yakun lahu. Walam yakun lahu. Isaaf hin taane. Isaaf hin taane. Kufuwan ahad. Kufuwan ahad. Waa takkalleenuu qixxee isaaf hin taane. Waa takkalleenuu qixxee isaaf hin taane. Maashaa Allah kunoo kana Inshaa Allah suuratul ikhlaas jedhaniin suuraa qulqullummaa Allahaati. Akkuma dheengadda suuraa falaq isiniif dhiheessinetti har'aas qeeroon teenya kunoo suuraa ikhlaasin dhuftee jirti. Suuraan kun sababaan bu'uusaadhaa mushrikaatu Nabi Muhammad gaafate jedhan maal Rabbiin kee hoo keenya ni beeyna waan irraa tolfame beeyna kee hoo ziqeya moo meeta moo isaan jennaan Rabbiin qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ulaagaa 4 ta tokko ittiin if madaalee hin dandeenye Rabbiin fide. Amma wanni takka Rabbi tahuudhaaf dura Ahad tokko tahuu qabdi. Eegas booda Samad tahuu qabdi. Lam yalid walam yuulad tahuu qabdi. Walam yakun lahu kufuwan ahad tahuu qabdi. Rabbi tahuudhaaf. Qul huwallahu ahad ammaas ahadiin kun sifa Rabbiiti jedhan. Rajulun ahad hin jennu, rajulun waahid jenna malee rajulun ahad hin jennu jedhan. Maaliif jennaan sifa gartee Rabbii tokko. Tokkichummaadhaan ibsama. Akkasitti Allahu Samad ammaas. Allahu Samad wanni takka hoggaa ati irratti hirkatte si furuu qabdi. Yoo si hin furin Rabbi hin jaamtu. Tokko ta'uu qabdi ammaas wanni ati gabbartu san. Lam yalid ammaas kan hin dhalle ta'uu qaba. Kaniis hin dhalatamin ta'uu qaba. Amma kanaan maal dhahe Uzayrii fi Nabi Iisaa warra ilma Rabbiiti jiru. Mushrika warra malaayikaan dubra Rabbiiti jiru. Nasaaraa warra Iisaan ilma Rabbiiti jedhu dhawe jechuudha. Walam yuulad kan dhalatamin jechuudhaan san dha'e lam yalid fuulduraafis hin dhalu jechuudha. Hin dhalu innis hin dhalatamin. Walam yakun lahu ammaas ka isaan qixxaawu tokko hin jiru. Maal keessatti amma yoo Nabi Iisaan Allaha maqaa wanni irraa dhalachuudhaaf Abbaa malee dhalachuudhaaf gooftummaa ka arkatu ta'e, ka akkasii ka sanirra daranii ka abbaa fi haadha malee uumamee jira mire ka isaan qixxaa'u dabre haa hunu. Aadam faat dabree jira. Ammaas Haawaat dabree jira. Walam yakun lahu kufuwan ahad jennee mire ka qixxaa'uun hundi dabree jira. Yoo waa'ee dhalachuu tana keessa yoo taate fa'a. San malee ammaas tokko ta'uu qaba. Ammaas ka hoggaa rakkatte si furu ta'uu qaba. Kan dhalin ta'uu qaba. Kan dhalatamnees ta'uu qaba. Kan dhallees ta'uu qaba. Ka isaan qixxaahu gartee tokko jiraachuu dhabuu qaba. Hanga kana yoo qabaatee arkame tokko Allah nu ennaa waan jiru waan sana. Wanni arkamaa takka hin jirtu malee ganaa duniyaa irratti as duraas arkamtee hin jirtu ganallee arkamtee hin jirtu. Akkasitti suuraan kun jaba qaba. Akka gaariif bilcheessa insha Allah. Akkasitti hordoftoonni YouTube keertee keenyaatis waliif qooda insha Allah waliin ga'a. Hanga Rabbi laaffise gaa nutis qeyroo tana wajji hanga oofnu isinumaaf waraabna qeyroo tiyya tanaafis du'aa'ii godhaa insha Allah. Har'aaf hanganuma guddifadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.